Waa isaa maal sana galcha? Ummata ummata tortoraa Waa saayii isaa waa isaa. beektanii ol Isaan hojjisaa. Haa ummata isin gosa haa bare. Saayii beektanii saayii akkamii hojjetan? Maachuu. Waan bare jechuudha. Maali? Maali? Boona siin waan ati baani wallahi billahi. Booqo yaa maal taate? Barbaadee qabdaati. Haa barbaada qabda. Tara takka bira namsa tokko. Amma mana namaa jira. Anuma waliin gabbaane. Haa wallahi billahi anu siin dhooyee. Taa'imee dhiis ta'e. Dhiis ta'e. Dhiira dhiira. Haa yaa jireem gaa'o. Haa dhiira dhiira si gombanii qabeetta. Ummata tortoraa qabdi. Rakkootti warra gadi maal nama gootati? Wallahi lubbu wallahi obsunumaan qabarra. Amma nama Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa hordoftoota kiyya. Har'aan tana maal qabattee dhuftee yookaan jettan ta'e har'aan tana maaliin dalaguu deema? Saayiboottan kiyyaan fattanuu deema. Mush biraan wanti osoo hin taane akkam godheetiin fattanaani bakka akkana kanaa jechuun ani biyya tanaa keessatti waliin jirra. Akkamiin jaan sitan akkana bakka namni bakka birarraa wanti na yaamee hawaalaa bakka naa buusee minaamin akkana kana bakka keessaa deemuuf hin deema maal maal jeetiin bakka kanatti biraa gabbaa haa bakka gabbeetiin deebi'an jaanii yeroo isaan bakka na duuba maal akka dubbatan yaanii isaan kun toltuuti waan kana jechuun naaf gammadamoo osoo ni fi dhuguma saniin illee ta'e waan bareedu akkam kan argadhu ta'e naaf gammadamoo wanti kiyya kana argate kiyya kana bakka isaan kun akka saahibatti xiqqoo gartee akka nama wanti itti waan biraa itti dhagahamaa yaada jiru bakka isaan duuba isaan waan kana quban qabanii kaameraa dhoksitiin gabbee dhufaa maal akka isaan haasa'an. San booda ol deebiin piraangii ta'u itti himaa hundaaf wakaamee maal akka ta'u dawwaleetii yaamee jira dhufuu jiraniiti saniifuu dhiiran hanga dhumaa nu waliin turaa. Akkasii kun akkasii kaameraa si dhufee jira jechuudha. Isaanis dhufuu jiraniiti. Hundaafuu isin hanga xumuraa nu waliin turaa isin egaa. Wow. Oh. Ijoollummaa meesii qaalii boqotee keessa nan garree. A few minutes later. Eenyu? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Awwa ana Nagaame. welcome. Fayyaadha. Jirta. Alaa biraa. Jirta. Nagaame. Nashaa. Hi. Jirta nagaani. Fayyaa. Mirqaadha. Jirta nagaani. Maali jettan malee? Nagame nagaa qabdan kaa. Awwan nagee wallahi. Ay maali hin turtan malee? Awwan gaarra fi Karaan zaamaa dhoo karaa kana. Awwa bara hajaa hajaa bardii bakka hajaa xiqqoo takkaamsi jaamiiti. Baay'ee tokko akka malee naayee isin eegu jira wanis bakka gatiin baay'eetiin. Ishee gartee mi? Barnoota warra hajima fardii akkamiif nu yaamee jenneeti bakka fardii isiniif naqa bakka bira yaa'u. Fardii akkasii isin illee miti akkasii guddisanii ilaalna bakka uummatiin makiyyaati beekte. Bakka jechuun gammachuu adiyyaan bakka isin beeksisuu barbaadee raawwa isinis saayiba kiyya waan ta'eef gammachuun tiyya gammachuu ta'e sanii yeetin isinii. Eegaa walumaan gamanna bara waan qabnu waliin. Aywa isin waan dhageessisuu barbaade maal beektaa? Maal deemsa laata? Maaltu jira dubbiin tun hojii jira bakka akka baasan yaani akka baasan hin barbaanne. Osoo isinitti hin himne akka waan kana jechuun hin deemu jeetin isinii hin barbaade maali? Wanti dha. Dhimma kee eegatee duba icciitii maaltu godhe dhimma eega dhimma mataa keetii qofa ta'e. Yaani gaa icciitiidha waan kana waan isin bira kaatu barbaade isin hin baasin jechuun barbaade maali? Dhimma kanaatu hin bitadhaa obsi maali beektaa? Biyya tana keessa gaa jechuun walumaanuu jira ta'ee. Nama kana beekee hanga rabbi hojii jiraachu malee carraa baate nama baasaami. Sanii bakka gaate. Maaltu jira dubbiin tun hojii jira bakka isin bakka akka baasan hin barbaanne. Mijoota akka wal dubbisuu ture bakka booduma kana takkaa isin hin malee ji'a 2 kana geenye. Akkasii bakka waa hundaa waamaan tan xumurannee jira ishinis omaan jirti bakka waa hundaa waan asii fixaati. Kootottee bakka ana dura jirti beekte. Anis bakka akkana akkana hiitan itti himee bakka jechuun Fuuldura kaawwanni kun naafis yaanii wanti dha waan ta'eef deemuu barbaade waan kana nama biraatiif. Yaani hawaala hawaala si qopheessitee. Ee hawaala na qopheessitee waa hundaa warra fixannee jira deemu hin deema guyyaa boroo jechuu kana. Ayi leensaa isa dhiisee deema. Yaanii ishiin rakkoon qabu kaasatti haala jiru. Leensaadhaan mari'attee moo akka nu qofa mari'achuu jirta? Mari'adheetiin hin jira laa himeetiin hin jira. Akkamitti himteef isiin duuba maal siin jette? Ishii moo jechuun gaa bara akkana osoo hin taane yaanii ifuma achi beekee bakka akkanatti haala jiru siifis mijeessitiin waliin akkanatti taa'uu agartee miti. Jeen itin hundaa'uu ishee amansiisee. Saan nu dho'isin itti leensaadhaan Ayi, yoo leensaa. Akkuma isin hin Laa an takka isin hin dhoosu maal ni Yaani yaani biyya tana keessa namni waan rakkatu irra qaba. Ee raawwa achi baanee Hawaasni boonaan isa kana ijjiin bootis maal taatee miti wayii. Aboo Leensatti osoo hin himne inni kun Jechuun Ishii ishii ishiin horii isaa maal jennaan. Akkamitti dhiifna isaa wayii. Aboo gaafa sana keessa achi baanee haali gaafas waa hundaa walaa godhaaf maal beektaa. Biyya tana keessa nama lamaan argatu. Awwa carraa keetiin fayyadama maal taate. Carratti jechuun dura carraa waliin harkatta waliin itti fayyadama. Carraa waliin harkatta malee carraa qofatti itti fayyadamuu hin dandeessan. Nuti immoo saayiba innee wajjin jirraan waan hin taane irraa ol qabuu baanne maal isaa? Waan hin taane duuba fakkeenyaaf. Ayyee icciitiin tun osoo hin ta'in dura jaartitiitiin mari'achuu qabda ture bara. Maal ilmi ta'an anaan himtu amma ishii waan kana. Singoya kanumarraa hubadha maal sun dalagdan. Maal hubachuu Akkanuma jaama qabuun akka jaamu Deemsa keetii miti. Akkanuma jaama. Nuti loluu ni qabna dirqama saahibni nama tokko jaartiin dhiisee deema gisee jee dirqama namni san loluun loluun qabda malee itti dhiibuu qabdu. Osoo hin ta'in fakkeenyaaf bakki jirru tunis magaalaa kana waa jireenya rakkinni nuuf ta'e beekte. Yoo nama bultii hin qabne taate dhugu akkas jennaan qabuun. Ayyee bultii kan qabne waasa kan nama bultii qabu jaartii dhiisee akkamii kophaa deema. Hin ta'ure. Jechuun bar waan kana dirqameeti malee innis jaaladheeti miti beekte. Ta'ullee garuu Carraa kana fayyadamuu qaba kaa'u san booda gaafa tana keessa achi biyya ishiin dagadhu. ati carraa kee itti fayyadamte carraan isii badee Isin sa'a kana namni beekne ni jirtan yaani. Isin tanallee nama Nama darbuu miti anna beektanii malee waan ta'e. Isillee nama darbuu miti jee. Ta'ullee isiin firrifattiree ogaanni kophaa dhiisee deeme. Yaani ni himnaaf kaanu tuntunuu amma akka wanti Hayyoo booda eega inni deeme booda himneef isiin ni chaarji. Ijoollee isaanii ni jirti. Lakkaawwanni ati iccitii jettee dubbii wanta godhu. Tanaaf hin ta'e gaajjitti nan baana uummata nama beektee lafatti ishii kaa'anii amansiisan akkana akkana jedhanii maaliif amala kiyya inni beektanii. An keessan jiru kalaas dubbii tana. An harka kan isaa fudhadhee boonaan kasii hojii jiru itti himu. La la akka biratti ani illee argifadha oolumaan jirra bara. An dubbii jaartii dhiisii deemta si Dubbii biyya takka kana keessan argifadha. jiru. Waan argifadhaafa. Waan takka akka jaarsi sagal ilaala. Amma jaarsi sagal bara. Waan takka hammeenyittis fudhadhaati gaarittis ilaala malee. Ustaneetuma hammeenya qofatti hin fudhatina waan takka mee. Anamma kara takkatti yoo ilaalisa. Sirriidhaa miti silaa isii tana yaani qalbiin inni qabxii waa hedduu jira. Garuu immoo yaani haala keessa yeroo kana yeroo tanaan shabaabummaa kanaan jireenya kana ofirraa jijjiiruu Nama banna. baastaan akkana kana. Booda barra. Nama ati shabaaba inni shabaaba miti. Nama bultii namaa digoo kana yaaba. Bultii namaa diiguudhaa miti yaa amma samaan hin godhin haa kan. Bultii namaa diiguu tante yaaduma takka hin baase. Yaanni kanaan jiru inni ati shabaaba inni bultii qaba jaartii dhiisee deemuun hin ta'u. Biyya namaa keessatti jaartiin kophaa jiraatti. Duuba jechuun nama nama wajjin akka jirru nama carraa kana yoo fayyadamee yoo barra jechuun ani fayyadamu. namni achi biyya gartee maqaa kana yeroo achi biyya. Isiin amma eessa ergee? Eessatti? Isimoo. Eegaa dawwalee yaamneeti yoo si fayyamte ni deemta yookaan hin deemtu. Yoo isiin seeyyamte nuti sii fayyadamna saayibummaa. Ibsa ati qo'ettee carraa kana kana yoo argatte hin deemtu. Mataa keetii mataa keetii. Asuun bultii qabu maaliif hin bultii dhiisee deemu? Jireenya kana jijjiiruu barbaada. Ganda dubbii akkanaa tan keessan jiru. Ni kijibde waatu ni deemta ni deemta. Solaastaa ni deemta. Yaa kee eegee atoo maal taasisoo? Yaani jechuun bakka Yoo bara Nuti kun barra nuti namoonni tana malee nu hin jirre. Wal gorsuu qabna malee obboleeyyan kiyya isan deeggartanii obboleeyyan. Anama maaliif ni si yaame ni beektan amma laa kullee ana keessi waan kana agarteemi namoonni jettanii na dhorkuraaf hanqaata waa hundaa bitadhee hin jira guyyaa boru ganama deemu deema ana malee waliin garuu beekte. Ayyee bakka Sanii saayiba. garteemi jechuun akkana jee si yaame maal tana waliin dhaammannaa yaada jiru malee isin jettanii na dhorkitanii ani nafu waan kana. Ati naftu bakka biraa yaama kan Rakkoo kan waliin qabaan gabbaanetti garteemi. Hojii qamaanee haa maal jennee akkasitti du'aa isa goonee si qajeelchina. Jechuun waa san waa si yaame miidhuba gabbeetiin jimaa bakka afuranii tiifnee haa qabaanee akkasitti garaa qulqulluudhaan garteemi. Aboo yaani bakka akkana jisbees qaanii beektanii misinis hin dagatu. Bakka Ooluu gwaadii isaa osh. Saayibummaa akkamii yoo saayiba waan hin taane irra wal jajjabeessu maaliif hin ta'u? Waan hin taane irratti boona galakkisi waan hin taane irratti wal Jara kana jajjabeessu nuti uummata gabbeessaa taa'e taa'e. oona irraa asis nan tuqin harkaan Ayyee taa'e. nan tuqin. Obboleettii jalaa qabaatu maal hojii? Obboleettiitiif jalaa qabaatu isin obboleettiitii yaa miti. Anamma isa caalaa isin duraan inni nuu mari'atee miti. Nuufis obboleettii isheen. Inni bara akka nama kana hin beekne. Dhaloota Akka nama nagaa hin godhin kaasii beeknaa. dhaloota dogoggora waan likkii jee ish Otu nurraa bitaa egaa. Boonurraa osoo inni Silaas deema, taatee waatu waa'ee itti deemta taa'e. Itti isitti gabbeessi nama jiraati. Awwa deemsa yaaraa siin ta'in yoo asii bari ibsaan beekaa mi'a akkam biraa deemu. Ati immoo dhagee An deemisa akkamii jaartii dhiiftee deemta obboleessa Ati bara amma jechuun ati isin amma na deeggartanii dhiistanii an deemuun guyyaa waan oolan hin deema. Amma gaa dhageessi. Deemuu ani osoo hin hin deemuun gartee. Boonurraa osoo maaliin ta'a miti. Waanuma irraa achi siqmeen narraa achi siqeeti. Amma dhageessu ilma. Amma Dhagee waa isaa irraa dubbi. Amma micoo micoo hawaasa irraa buusu deemsan. Hoomaan jiru sarara qabsi naa kan dhiiba qaawwaatti cileetti akkaan irratti sarara muka. Mijoo ragaa qabdu naaf isheen yaani waasaapii wal dubbisna. Maa jechuun Laammee akkumatti yaada. Kiyya qabdi laal bilbila kiyya qabdi malee isheen hin qabdu. eega kana taate hin deemin gaa'u. Hin deemin eega kana taate. Feesbuuka isheeti. Taa'i. Ati ifii barbaadda duuba. Maaliif inni barbaada? Ifii barbaadu jirta karaa qama siinaa kanne yoo eega kana taate hin deemin jechuun maal Laa jechuudha? jechuun Narraa buusa jechuun hin deemu. Hoggaa inni itti dhaqee dubbisa. Isarraa buusuu deemti isinis atis asirraa buuftu. Maaliif akkas hoggaa inni bira dhaqee salaamtaa gaafachuu deema akka inni bira dhaqe gaafachuu. Salaamtaa kiyya Isin dawwalu Gisee inni karaa deemu faana isii gaafata. Eessa geessi dawwalee jechuudhaaf. Oosa jirtanii qoosa naa taagotanii. Yaa waan isin qoosa jiru jedhanii isa. Oosummaa miti. Hawaasaa- Duba maa kun efi ati efi na gaafata kun bilbil wanti rakama na gaafata maal isaan dhiyeessan. Jechuun Jechuun waan akkanaa osoo hin taane efi fi wanti ishii baruu barbaadan irraan bartan. Haa waa saahiban qabduuti. Waa saahiban qabduuti. Saahiba biraa laaladhu obboleessa kiyyaan. Dhugaa dhugaa jirtuun sitti himani. Asiis hin sossobu akka isaanitti si sossobutti hin jiru miti. Ati nama saahiba qabu mititi. Saahiba barbaaddadhu. Ati maal Waan irraa osoo isin biraa osoo isin dhiiseetiin isin irraa deemu. Meeqa taa'eeti meeqa taa'eeti. Awwa jajjabdee wanti aartee wanti inni gataa himee Maal oolchu. Anuma bara akka loltanii wanti tanii isin yaamne titi. Wayi zaamaa wanti namni ifinni tasaatuun beeku maalu kee kana lolusa. Silaa isa taate turte. Amma kun Nuu mari'atu. Awwa dhaabbataa kan isin wanni anna kan isin waa hayi. Jima jimaanu. Baqa maali beekta? Anamaan tan akka isin walitti aartanii wanti isin yaamne zaamaa nu wanta kan jiru. Inni araaree Awwa beektaa. agartee yaa'ii wal wanti qaawwatis yaa'anii Amma gabbiin du'aa isu goonaa biraa gaa. Awwa gabbiin jimaa fuudhiitiin dhufee baqa hojii qabaanii tarraan tan agartee Yallaa suuqni osoo hin cufanne gaatiin fidi gootu gaa. Akkasii gaafa ganama na qayyee qaawwatis. Awwaasiin qajeelcha anaa turas kaa isaan. Yalla akkasii gabbiin dhufaa. Bishaan guddaa bishaan. Sababa kana bishaan guddaa. Yalla taa waana. Yallaa. Ati lakkoofsa haasaatti maal gaafatte? Ati maal gaafatte atu? Atu maal gaafatte? Ayyoon gaafatte maali? Anuu maal an wanni gaafadhe carraan isaa san kootsalaan alufi inni jaartii qabaa mi'a jaartiin qabu kutu jechuudha. Ayi maal gaafatta? Rabbiin namummaa qabu kanatti. Namummaa qabu kana ka jaartii takka qabu lama godhata. Ka lama qabu sadi godhata. Ka sadi qabu afur barbaada. Nuti takka hin fuune. Namni akkamiin jaartii dhiisee deemu? Ka takka afur qabu sodu dubaa Waan irraa osoo mee akka nama haasa'u beekutti naa seenaadha uummata wasaqa. Ish. Maal jechu qoy? Ati maal siin Ati inni waan keenya ni aarta yoo nuti yoo tujjaaroonni ibsaan hojjiisan. Haa uummata isin wasaqa bara. Ish. Saahiba jettanii saahibummaa akkamii hojjetan? Maachuu Waan baree jechuudha. maali? Haa duraa jitee mee. Loliin kaawaa kan. Oo shamii jala baratu hin danda'u. Ati maal siin Maal isin maal isin naqa? Waa isaa maal sana gati? Uummata uummata tortoraa saahiba jettanii. Waan duraa. Achi deegaa. Achi deegaa. Uummata akkamii isin? Achi deegaa. Harka Awwa wanta ati sana naarsin qaama guddaa. Boona siin baan ati baan wallahi billahi. Booqa yaa maal taate? Barbaadee qabdaati. Haa barbaada qabda. Tara takka bira namsu tokko. Amma mana namaa jira. Anuma waliin gabbaane. Walii gabbaan. Isin jechuutu wallahi billahi waan nagoota ni ilaale walumaan gabbaana jee. Haa wallahi billahi anuu siin dhooyee. Taa'imee dhiis taa'e. Dhiira dhiira. Haa yaa jidheem gaa'oo. Haa dhiira dhiira si gombanii qaqqabaa. Uummata tortoraa Mana kun namaa jira ayyee ta'e. Kiyyaan saahiba jee bari isin mareechuu isin mareechuu. Gataa inni gataa qaba namaa jirta. Karaa waliin gabbaan. Oon marraa usaafan. Usati ati mataan gatuus. Karaa walii gabbaan. Haa naaf boona waluma laallaa isin hundinuu waluma laallaa jee. Oo nu harka duuf deemte deemti. Duuf deemte. Kanaa isin argattu waami. Hanqaala walii gabbaan eega dhugaa. Moo kiyyaan barbaadee qabaannaa kaa ammaa ala waliin kiyyaana. Harka lallaatiin boonni duruu deemtaati. Roobaan jireetti. Wajjin deemnaan silaa karaa. Haa isin saahiban isin saahiban taate tortora. Kana ol baanus. Mucaan akka hanqa mucaan abbaan manaa dhufu bichaa eegalu. Sanboota walii gabbaan isaa irratti. Ayyoo waan isin nagoota ni ilaalan. Tamam ayyee. Haa ish. Saahiba yaaddee. Saahiba wayinuma Ayyee afaanus yaadda. ayyee. Way saahiba numa yaadda. Haa afaanus kaatu ba'a. Harka lallaatiin qaba. Haa wanti tun duuf deemte irraa. Ayyee ayyee. Si sodaanni jira qaba. Si sodaanni bro. Ayyaa isiniif taatu. Chombolaa keenya ayyee. Sodaanni jiru. Dhiirti dhiira dhiira fuudhuu eegalteera. Haa eessumaan isin hojii deeman hanqa amma duraatu wallaa sila akkana isin hojii deeman. Ati nuti si jala deemuu keenyaafuu maqaa nama meeqaa bar bar saayibban firoo fi boonaa geessi dubbachuu jira. Nu jala deemuu keenyaafuu. Maal nu jalaaf maal nu godhu? Nu jala haftu maal nu gootati? Nuti maqaa nuun jiraachuu jirta nuun dubbatamu jirta maqaan keetu. Ifa kaabbadaa isa kanaan. Wanti magaalaa isin dura seenati. Maqaa keenyaan dubbatamu Waan jirta. duraa magaalaa waan dura. Maqaa keenyaan urjii takka idaate dureen urjii takka hin qabdu warra urjii shan qabu jala deemuu jirta yeroo. Eessumaan isin jala deemu jira. Maallaqa nu kafalu qabdu maallaqa isin gaafatanii. Afaanus kaatu dubbii dubbii ittiin hidayini afaanus. Ayi. Afaanus ayyee. Awwa harka laatiin. Dubbii tirfi naasiin afaanus ayyee. Harka lallaatiin kaasuu. Biyya ati faan keenyaa gabbee meen. Wallahi alubbu wallahi obsunumaan qabarra. Amma nama jirraa malee wallahi. Ayi bakka biraatti hin dubbatu inni isa qo'ee har'a kamitti akkatti wanni horteeti. Haa yaa afaanus kaa'oy. Gattaa kaa'u. Go anama. Ay, bro. Ay. Wata, maali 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 wata. Awwa na jidduu Ay, keessa. maali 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 awwa ijoollee. Abuun akhiraa hawta moon hin gabbaana. Dhaabbatni mee qoy maal qoy isin maal wal maal wal Awwa Awwa dhaabbatu maal irra wal awwa gad awwa is gabbaa taa maal taa maal wal wal Abuuna. Naafati qummi ammoo hin gabbaana mee. awwa gataa awwa awwa maal irra qoy maal wal wal naaf maal inni isaati. Sa'aan keenya dhaggeeffadhu waan akkasii diimaa dhiisuu dha. Ati immoo micoo nu himtee kuteemi. Micoo gisii nu himtee gabbaatu haan raqama si gaafate. Usbiyyaa buufaa usbiyyaa. Waan si gaafate. Qoy awwa waan irraan baasiti maal Kun dhaabbatee akkam jaanibee taayetiin feesbuuka siidhaa silaa feesbuuka siidhaa silaa annaa kan carraa isaa kan naatu itti fayyadamaa. Kunis taayetiin raqama akka jedheetiin ani itti fayyadamaa siin jaa. Uummata osaa kan Hundaafuu gartee mi'a wal gartee dhugaan nama saayii dhugaatii maali hundaafuu biraan keessa hin godhu jira. Maal piraank Wanni isin godhu danda'u jirtu. Wallaahi billaa baga biraan Wallaahi billahi biraan keessa hin godhu jira. Bakka ayisi yaa inni wal jiru amaana yeetin si yaa. Viidiyoo gadi dhiiftu. Piraankiin akkana. Gadi silaa dhugaa taate illee kam goota. Kun mara kaameeraa si dhuga. Kaa'oo kaameeraa si dhuga biraan keessa godhu jira. Wallaahi billaa gadi dhiifamtu. Maal rakkoo qaba? Jechuun yaada kana naa isin beeksisa. Uummata uummata tortoraa isin akkuma dhugattu silaa illee tortoraadha isin. Awaan kaameeraa jiraa'uun seene wallaahi billaa baguma kaameeraan jiraate wallaahi billaa. Alaa kulli agartee mi'anaatu yaada kana bakka akkanumatti biraan godhee gabbeetuun dhufee tana iyyuu eenyu ta'utu dubbatee biisoltu dubbatee har'aan tana isaan fattaneetiin jira. Viidiyoo kana laala haaniiti hundaafuu gadi hin dhiisin jaalin loluu jiranii. Wallaahi billaa gadhiisisaati viidiyoon tun qofti Jechuun na kanatti namni. isaan natti aarroo gartee yoon isaan bakka kaayyamanii hayyama isaan ittiin. Boo uummanni gosa kana mee viidiyoo mataa irra deebii ilaali. Gara laala viidiyoo alaa kulli waan isaan dubbatan gara laala keessan jiru waan ta'eef sa'aan hangabbiisa waan isaan dubbatan hin beeku. Kalaasaniifuu viidiyoo tana qofa gad lakkisaati. Awaan aareetiin jiraannu na dhukkubdeen hin deemaa. Ni lakkisa ni lakkisa yoo isaan kaayyaman akkasii hundaafuu tura.